Teenyaa jalqabaatiin Ministeerri Muummee Abiyyi gaazexeessitoonni biyyattii hidhaman akka hiikaman gooneerra jedhan. Gaazexeessitoota 150 akka biyyaa bahan, gaazexeessitoota 6 immoo akka ajjeesan kan himatamu bulchaan Itoophiyaa kun oduu sobaati jedhan. Abiyyiif gaazexeessitoota deebii isaanirra kennan bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin poolisiin federaalaa Itoophiyaa aadde Barakat Warquu yookaan Barakat Gabaree dabalatee namoota 4 yakka malaammaltummaatiin shakkee barbaadaa akka jiru ibse. Gabaasa guutuu qabna. Oduu itti aanuun Suudaan daangaa Itoophiyaa naannoo Biluu Naayiliif Alfaashagaatti humna waraanaatiif ittisa qilleensaa jabeeffachuun gabaafame. Kunis waldhibdee Itoophiyaa fi Suudaan jidduutti amma hammaate hordofeeti jedhame. Bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatiin immoo Iraan humnaan Ameerikaadhaaf akka hin jilbiiffanne mirkaneessite. Of jajuu waraanaa Ameerikaatiin gaggeeffamus dippiloomaasii miidhaa jira jette Iraan. Oduudhuma walqabateen immoo pirezidaantiin Iraan hoogganaa waliigalaa biyyattii mul'atanii hin beekne Mojtaba Khamenei waliin mari'achuu himan. Bal'inaan dhageessu akka mooltan daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduu odeeffannoo teenya galgala irraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa marageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Ministeerri Muummee Abiyyi gaazexeessitoonni biyyattii hidhaman akka hiikaman gooneerra jedhan. Gaazexeessitoota 150 akka biyyaa bahan, gaazexeessitoota 6 immoo ajjeesuun kan qeeqaman bulchaan Itoophiyaa kun oduu sobaati jechuun eran. Waggoottan 8 darbe waraana gaggeeffamaa ture keessatti gaazexeessitootaaf namoota hojii miidiyaa irratti bobba'an hidhuu haga ajjeesuutti kan raawwatan jedhamuun kan qeeqaman Abiyyi Ahmad wanti amma odeeffamuuf dhugaa lafarra jiru garaagaraa jechuun eran. Abiyyi Ahmad waltajjii marii biyyaalessaa mata duree milkaa'ina miidiyaa ijaarsa seenessaaf jedhuun gaggeeffame irratti waggoota 8 darban imalli miidiyaalee eessaa garamitti gaaffilee jedhan hirmaattoota irraa dhiyaataniif ibsaaf deebii bal'aa kennaniiru. Kunis guyyaa pireesii addunyaa sababeeffachuun sagantaa qophaa'eef arra tamsaafame akka ta'e eerame. Ministeerri Muummee Abiyyi haala waliigalaa kaasaniin jijjiiramaan dura sababuma hojii gaazexeessummaa hojjetaniif baay'een mana amala sirreessaatti darbatamaa turuu dhaabbilee miidiyaa hedduun sababa kanaan cufamaa turuu akka fakkeenyaatti kaasaniiru. Walabummaa miidiyaa jijjiiramaan dura hagas mara hin turre kan jedhan Abiyyi mootummaan jijjiiramaa boqonnaa sana cufee bilisummaa miidiyaa labsuu kaasaniiru. Kanarratti haasa'oo taasisaniin Abiyyi Ahmad hundi akka haasawamuu miti jechuun akkuma aangoo qabanneen wanti godhuudhaaf yaalaa turre namoota sababa ogummaa isaaniitiin keessuma gaazexeessummaadhaan wal qabatee hidhaman akka hiikaman gooneerraa jedhan. Gama biraatiin osoo nani aangoo hin qabatin dura miidiyaaleen idileetis ta'ee miidiyaaleen al-idilee biyya alaatii gabaasan ugguramanii turan kan jedhu Abiyyi warri alaa dhufan hedduun isaanii achumarraa gabaasaa turaniiru jedhan. Ta'us nuti bilisummaa yaadaa ugguramuu qaba jennee waan hin amanneef miidiyaaleen alaa dhufanii akka hojjetan hayyamneerra namoonni miidiyaa faana wal qabatee shororkeessummaa hidhamanillee akka hiikaman murteessineerraa jedhan. በሙያቸው ምክንያት ሚዲያ አካባቢ ስለሚናገሩ አይደለም ጋዜጠኛ በመሆናቸው ምክንያት የታሰሩ ሰዎች መፍታት ነበር የመጀመሪያው እርምጃ። ጋዜጠኞች ከፈታን በኋላ ብሎገርስ ሆነው በዛን ጊዜ አገላለጽ አሁን ወይ ዩቲዩብ ወይ ፌስቡክ እንደምን ሊሆን ይችላል ብሎገርስ ነበሩ እነሱ እንዲከፈቱ ሆኗል። ኢትዮጵያ ከውጭ የሚሰራጩ ሚዲያዎች በሾርት ዌቭም በቲቪም ጃም ታደርግ ነበር። ከዚያ በፊት የጃሚንግ ስርዓቱ እንዲቀር ተደርጓል። ምንም አይነት ሀሳብ እንዳይታፈል ለመልቀቅ ተሞክሯል። የተዘጉ ሚዲያዎች ሀገር መግባት የማይፈቀድላቸው ሚዲያዎች ወደ ሀገር እንዲገቡ ፈቅዶላቸዋል። አቶ ማሊያስ keessatti wayita nuti bilisummaa dubbiitiif miidiyaa hayyamnu faallaa kana warri seera miidiyaa hin hordofne jiru jechuun himatan. Kana jidduutti wantoonni babbadan akka jiranis akeekan yookaan gaazexeessitoonni hidhaman akka jiranillee akeekan. Yeroo miidiyaaleen mootummaa uummataaf sagalee ta'uu caalaa paartii takkaaf sagalee ta'an Ministeerri Muummee Abiyyi Ahmad miidiyaalee waan tokko akka dhiisan immoo gaafatan. Kunis amantaas ta'ee siyaasa keessatti guutummaatti miidiyaaleen banaa akka ta'an walqixxummaan akka hojjetan gaafataniiru. Gama biraatiin ammatti gaazexeessitoonni 3 fi 4 gahaadha kan jedhu Abiyyi kan nu barbaachisu ammatti guutummaatti
nama waa qoratu qofa jechuun gaazexeessitoonni ammaatu baay'ee akka guddatan eeran. Ministeerri muummee Abiy Ahmed kana dubbatanis faallaa kanaa garuu bilisummaan pireesii biyyattii yeroo kamuu caalaa du'eera jedhama. Tibbanuma akka gabaasa Reporter Without Border yookaan ammoo RSF bara 2026tti biyyattiin sadarkaa addunyaa irraa 148 irratti argamti. Waggaa dabre 2025 irraa sadarkaa 7 Itoophiyaan gadi bu'uu kumni mirkaneessame. Gama biraatiin erga ministeerri muummee Abiy Ahmed aangoo qabate kaasee gaazexeessitoonni ajjeefaman kan hidhamaniif kan biyyaa ba'an dabalaniiru. Fakkeenyaaf erga waraanni kaaba Itoophiyaa Tigraay bara 2020 jalqabe kaasee yoo xiqqaate gaazexeessitoonni 6 ajjeefamuun isaanii mirkanaa'eera. Kanneen keessaa Daawit Kabbadaa Aariyaa yookaan Tigraay TV irra kan hojjetu bara 2021 keessa ajjeefamuun isaanii beekama. Osoo dubbannu yeroo ministeerri muummee Abiy Ahmed dubbii tana dubbachaa turan gaazexeessaa beekamaan Itoophiyaa Keeniyaatti baqate ajjeefamuun ibsamee ture. Torbaan dabre Naayiroobii naannoo Kamaayikoo kan jiraatu Yaaqoob Yataane summii nyaachifamee ajjeefamuutu gabaafame. Gaazexeessaan kun EBC gubbaa hojjechaa kan ture yoo ta'u erga biyyaa ba'e ammoo mootummaa biyyi qeequun guddoo beekama. Ajjecha isaatiin wal qabatee qaamonni mootummaa Itoophiyaa harka keessaa qabaachuu akka malan tilmaamama. Akkasumas ammoo waggoota 6 darban keessa lakkoobsi gaazexeessitoota hidhamanii gabaasa Committee to Protect Journalists yookaan CPJ akka agarsiisutti 200 ol ga'eera. Bara 2026 qofa gaazexeessitoonni 4 shororkeessummaadhaan himatamanii waggaa 3 hidhamaniiru. Kana qofaa miti. Waraana bara 2020 jalqabe wal qabatee yoo xiqqaate gaazexeessitoonni fi hojjettoonni miidiyaa 53 biyya akka baqatan ifatti ibsameera. Gabaasni biraa ammoo lakkoobsi kun kutaaleen garaagaraa yoo walitti dabalaman 150 ta'uu akka danda'u tilmaamu. Haa ta'u malee ministeerri muummee Abiy Ahmed Itoophiyaa yeroo kamuu caalaa amma bilisummaa pireesii qabdi jedhu. Oduu biraatiin poolisiin federaalaa Itoophiyaa aadde Barakat Warquu yookaan Barakat Gabaree dabalatee namoota 4 yakka malaammaltummaatiin shakkee barbaadaa akka jiru ibse. Haaluma kanaan koomishiniin poolisii federaalaa Itoophiyaa namoota 3 jechuun aadde Barakat Warquu Adaraa yookaan hedduun namoota Barakat Gabaree jechuun tan beekan Geetaachoo Amoonyee Yilqaal Yennisaa'uuf Abbuush Ayyalee jedhaman yakka malaammaltummaa hammaataa ta'een akka barbaadaman beeksise. Poolisiin ragaa baaseen eenyummaaf suuraa namoota yakka kanaan shakkamanii arreeffataa taasiseera. Namoonni suuraan isaanii adda ba'ee dhiyaate kun qabeenya biyyaatiif uummataa irratti miidhaa guddaa geessisuun yakka malaammaltummaa hammaataa raawwachuun kan barbaadaman ta'uu ibseera. Kanaafuu poolisiin federaalaa uummanni waa'ee shakkamtoota kanaa ragaa qabdan kamiyyuu akka beeksiftan waamicha dhiyeessinaa jedheera. Poolisiin ragaa kana kan baase itti aanaa daayireektara abbaa taayitaa boba'aatiif Enerjii Itoophiyaaf daayireektara olaanaa dhaabbata dhiyeessii boba'aa Itoophiyaa dabalatee namoota 13 hanqina boba'aa gabaa irratti akka uumamu taasisan irratti himannaan banamu isaa hordofeeti. Himannaan kan irratti banames tokkoffaa obbo Dhibarraa Fufaa, lammaffaa obbo Shumaalan Biraanee, sadaffaa obbo Isxifaanos Geetinnat, afuraffaa obbo Yilaaq Awwaqee, shanaffaa obbo Abballaa Gizaaw, ja'affaa obbo Geetaachoo Amoonyee, torbaffaa aadde Barakat Warquu, saddeettaffaa Abbuush Ayyalaa Gannat, sagala obbo Yilqaal Yennisaa'u, 10 dhaabbata dhuunfaa Yeenyaa Peetrooleem, 11 obbo Ismaa'il Miratu, 12 obbo Abbaayinash Awwaliif 13 obbo Bisraat Abbaabaw turan. Akka himannaa kanaan dhiyaatetti himatamtoonni kunneen boba'aaf naafxaa tilmaama qarshii miliyoona 70 olii ta'u to'annoo mootummaatiin ala gochuun gabaa irratti hanqinni akka uumamu taasisaniiru. Galmeen himannaa kun mana murtii olaanaa federaalaa Ramaddii Lidataa dhaddacha yakka malaammaltummaa sadaffaatti dhiyaateera. Oduu biraatiin Suudaan daangaa Itoophiyaa naannawaa Biluu Naayiliif Alfashagaatti humna waraanaatiif ittisa qilleensaa jabeeffachuun gabaafame. Waraanni Suudaan daangaa naannolee Itoophiyaa qabatanii jiran kanneen akka Biluu Naayil kan naannoo Beenishaangul Gumuz dhiyaa Itoophiyaatti argamuuf naannoo falmiin irratti ka'u Alfashagaa kan naannoo Amaaraatiin wal qabatu irratti baay'ina humna waraanaatiif meeshaalee ittisa qilleensaa dabaluun bobbaasuutu gabaafame. Akka gabaasa Biluumbargiitti waraanni Suudaan naannawaa Biluu Naayil daangaa Itoophiyaatti dabalata humna waraanaatiif meeshaalee ittisa qilleensaa qubsiiseera. Meejor Jeneraal Zafiir Umar Biluumbargiitti akka himanitti
erga itti gaafatamaan ajaja waraana Suudaan naannicha daawwatanii booda naannicha keessatti sochiin haaraan jira jedhaniiru. Gama biraatiin Suudaan Tribuun akka gabaasetti humnoonni Suudaan baha Gallabaat, Baasuundaa fi naannolee Alfashagaa guddichaaf xiqqaa keessatti humna isaanii cimsataniiru. Maddoonni waraanaa akka jedhanitti torbaan walakkaa irraa eegalee dabalata humna waraanaatiif meeshaalee waraanaa gara iddoowwan tarsimawaatti ergamaniiru. Sochii waraanaa kun kan dhaga'ame erga Suudaan, Itoophiyaaf gamtaan Imireetota Arabaa haleellaa diroonii buufata xiyyaaraa Kaartuumiif iddoowwan biroo irratti raawwatame keessaa harka qabu jettee himattee booda ture. Guyyoota muraasa boodaadha. Ministeerri dhimma alaa Suudaan Muyyaddiin Aliimiif dubbi himaa waraanaa Asim Awwad caamsaa 4 keessa akka jedhanitti dirooniin haleellaa sanaaf oolan naannoo Amaaraa keessa akka ka'an ragaa qabatamaa qabnaa jedhan. Oduu teenya xumuraatiin Iraan humnaan Ameerikaadhaaf akka hin jilbeeffanne mirkaneessite. Of jajuu waraanaa Ameerikaan gaggeessituus dippiloomaasii miidhaa jiraachuu ibsite. Oduudhuma walqabateen pirezidaantiin Iraan hoogganaa waliigalaa biyyattii mul'atanii hin beekne Mujtaba Khamenei waliin mari'achuu himan. Haaluma kana ministeerri haajaa alaa Iraan Abbaas Araghchi Ameerikaan yeroo mara wayita furmaanni dippiloomaasii banaa ta'ee jirutti of jaja agarsiisa waraanaa filannoo biraa gootii jechuun qeeqan. Iraan gonkumaa humnaan hin jilbeeffattu jedhan Abbaas Araghchi miidiyaa hawaasummaa isaanii gubbaatti ergaa dabarsaniin. Yaada ulaa Hormuz keessatti haleellaa walirratti banuu irratti wal himatanii oolee guyyaa tokko booda ture. Abbaas Araghchi ergaa kanaas kan dabarsan. Kun tooftaa hamaa dhiibbaa uumuuf yaadame ta'inna jechuun gaafatum. Moo bu'aa namoota summii facaasaniitiin butame pirezidaantiin Ameerikaa jechuun gaafatum. Oduudhuma walqabateen pirezidaantiin Iraan hoogganaa waliigalaa biyyattii mul'atanii hin beekne waliin mari'achuu himan. Pirezidaantiin Iraan Masuud Pezeshkiyan erga hoogganaa waliigalaa biyyattii ta'ee ergaa barreeffamaan dabarsuun ala haga ammaatti ifatti mul'atee kan hin beekne Mujtaba Khamenei waliin mari'achuu beeksiseera. Pirezidaantiin Iraan kun hoogganaa waliigalaa biyyattii waliin wal argee sa'aatii 2 walakkaa waliin mari'achuu isaa ibsuun yeroo fi bakka itti argee mari'ate beeksisuurraa garuu of qusateera. Masuud Pezeshkiyan marii Mujtaba Khamenei waliin taasiseen tasgabbiif ogummaa hoogganaa waliigalaa eegduu warraaqsa Islaamaa Iraan irratti arguu isaa ibseera. Haleellaa waloo guyyaa jalqabaa Ameerikaaf Israa'el bananiin kan ajjeefame abbaa isaa bakka bu'uun torbaaniin booda aangoo abbaa isaa kan fudhate Mujtaba Khamenei erga Rippaabilika Islaamaa Iraan hundeeffame hoogganaa waliigalaa sadaffaa ta'uu isaati.